Jaalala nu ga'e, nu baasa. Karaa qabsuu gara shakkii ijoollee harka lafaa. Jaalala qaba jala halka rakkina cimsitu. Dukkana keessa ifi keenya haasa'e fagaachuu. Hojii fi fakkaan gammachuu fi tasgabbiin dhufu. Hedduu haasimu yuumiyyuu ifaanu geessu. Karaa qabsoo tinya keessa intalu yeroon firri. Silaa hin hayyamnu weeka hidhachuu wani muru. Karaa shakkii fi halkan ifa muuda nu geessu. Jaalalli keenya baay'isa jireenya waachisu. Hunda kaalu nu baasa hin badu. Jajabeessa dhimma tokkicha yoomiyyuu abiltiin keenya ciisinu irraa haku. Jaalala jaalalli nu ga'e iyyee nu baasa. Holdin cimsite gadaa dhufa hakkana nu kaasa. Nu bulchi halkan irratti gabbatti ifa nu fidaa. Har'a ifa jaalalli halkan keessa nu fide. Nu jajjabeessu dura dhufeenya keenyi. Jaalala fi tokkummaa nu cimsuu fi mala keenyi. Ciminni sabaa fi eebba borii maddaa nu dursa. Kaayyoon keenya bilisummaa seenaa keessatti lammata. Yeroo hawaasni nu waliin jiraatu wal qabsiifna. Lammummaa hidhii farra dhugaa arjummaa fida. Eeyyii fi iyya gadi fuuldu beektota nu hiira. Yawwanu harka walti jaalalatti narra hirmaanna. Tasamilli kun hawwisoo nu dhiyeessuu baay'ee jalqaba. Inni yoomiyyuu wal ta'i kunoo hawaasa keenyi. Jaalali daawwannaa nu harka cuuphamu. Jaalalli nu gahe feetaa keenya halkan gannaa. Cimsite hin hayyamnu akka badu mirgoota keenya. Jaalala halkan keessa nu fide. Har'a ifa ifni nu jira. Jaalala nu gahe kunoo seenaaf dhugoomina fi qajeelcha.